Hin beeku faasuu nan didini yoo siyaamu. Kunatti haa gurbaa malee. Ashamaa hordoftoota Tokkummaa Tuubii, biyya keessaas biyya alaas teessanii YouTube kee daawwachaa kan jirtan, torbanitti al tokko sagantaawwan sirboota haaraa ba'an, sirboota afaan Oromoo reaction wajjin taasisuudhaan waliin turre jennee akkuma waadaa isinii galle kinoo har'as yeroo keenya kabajnee dhufnee jirra. Torban kana akkam ol turtanii, torbeen kun maal fakkaata kan jedhu kaa koomentii alatti nu barreessuu dandeessu. Hordoftoonni amantii kiristaanaa hundi keessan baga guyyaa tsooma qabannaa keessa isiniin jenna. Har'a sirba Natsaanat Gurbayyoo jedhu waliin reaction taasifna. Aga dhumaatti nu daawwadhaa, nu faana turaa isiniin jenna. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Warri YouTube kiyya aga yoonaa subscribe hin goone subscribe gochuu hin dagatiina. Natsaanat waliin itti fufna kinooti. Aboonatti toltee gurbaa maaloo sinatti toltee gurbayyoo. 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 Egaa kan sirbi kun sirba viidiyoo isaa baay'ee bareedaadha. Walaloo fi yeedaloo isaa Saamii Gootuu barreessee, direct gochuudhaan immoo Leencoo Gammachuu, Leencoo Fiqiruutu direct godhee viidiyoo isaa baay'ee bareedaadha. Haalli uffannaa ishii, iddoo waraabbii isaa, suur sagalee hedduu, ogeessa muuziqaa illee ta'uu baate hedduu jaalanneerra. Ijoolleen keenya sirba kana akkuma argitaniin subscribe godhee maatii daawwadhaa fiitii YouTube sana subscribe gochuun dagatinaa. YouTube sanarrayyuu daawwannaadhaan jajjabeessuudhaan, Natsaannat kanaan dura sirba warra kibbaa kana sirbuudhaan kan beekamtu har'a immoo kinoo gara Oromiyaa dhuftee jirti. Haa simannu, haa jajjabeessinu, viidicha haa daawwannu isiniin jedha. Walumatti humna sagal. Dhugaa yoo sii galee, yaadaan qabu si yaadachuu malee. Kolfaa fi taphni kee natti tolee, yaadaan qabu si yaadachuu malee. Onnee koo gammadaa yoo sii lalee, yaadaan qabu si yaadachuu malee. Kolfaa fi taphni kee natti. Viidiyoo kanarraa akkuma daawwachuu yaalletti, namni ishiin jaallatte kun hoteela keessa hojjeta. Sababa isa jaallatteef jecha ishiin illee hoteela sana keessatti qacaramtee wajjin hojjechaati jirti. Yaadaan qabu si yaadachuu malee. Burqaa jaalalaa qalbiin na kutee onnee koo dhabe. Waan hunda kiyyaa keetiin na gootee silaa maal qaba. Ansi moyaamee kaloo kee jalaa si eegaa dura. Warraan na lolee lolaan na dhoogee deemu si bira. Afaan koo si malee hin beeku kaasuu nan didini yoo si yaamu. Kunatti haa gurbaa maali bareeda kiyyaa ilkaanani. Kunatti haa gurbaa maali mi'ooftu damma akka kaanani. Kunatti haa gurbaa maali bareeda kiyyaa ilkaanani. Kunatti haa gurbaa maali mi'ooftu damma akka kaanani. Bareeda kiyyaa ilkaanani. Bareeda kiyyaa ilkaanani. Mi'ooftu damma akka kaanani. Mi'ooftu damma akka kaanani. Bareeda kiyyaa ilkaanani. Bareeda kiyyaa ilkaanani. Mi'ooftu damma akka kaanani. Mi'ooftu damma akka kaanani. Aboonatti toltee gurbaa maaloo sinatti toltee gurbayyoo. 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 Yoo si yaamu. Haga ammaa nu daawwachaa turuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Torban immoo sirba biraa qabannee akka walitti deebinutti torban kun torban gaarii isiniif haa ta'u. Warri YouTube kiyya subscribe hin taane simne subscribe gochuun dagatiina. Yaada qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Na jajjabeessuun dagatiina isiniin jedha. Torban gaarii. Gafii kottuunatti wajjin bashannanaa maal nu jetti. Ammaan nin gammadee hajaa baase si wajjin raagadhe dhukkee kaase. Bareeda kiyya koo, bareeda kiyya ilkanaanani, bareeda kiyya ilkanaanani, mi'oofti damma.